Nagaan nagaarra caaluu nagaan waaqayyoo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isinidhaaf baay'atu hordoftoota kiyya kan taatan martii keessan isiniin jechaa egaa caaltuun viidiyoo hojjattee turte fiidiichisii jaartiin ajjii fi ajjiinii fuula wal tolanii miti garuu yeroo nani dhufuu gadi ba'anii jiru. Qabdii giddumaan fuutee deemaa turte eessa akka isaanii dhaqanii hin beeku jettee jechuudha yeroo dubbattu viidiyoo irratti akkasuma dhuftee yeroo jaartiin ajjii manatti ol seentu hin barbaaddaye mucaa kee ka'iitii bakka mucaa keetiin si geessaa na wajjiniidhaan deemi jetteen jechuudha yeroo kanatti eessan si wajjiniidhaan deema jennaan bakka mucaa keetii jetteen jechuudha. Ani deemu si wajjiniidhaanii osoo asitti fiddee dhufteeyyuu ani sirkaan fuudhu mucaa koo akkan fudhadhuttiin fudhadha waa'ee mucaa kootii waan si dhibu waan si galchuu hin qabu gaafa ishiin jettuuni mucaa kee hin feetu jechuudha yoo ati na harkaa fudhachuu baattee waan hin hojjechuudhaaf jiru waan hin taasisuudhaaf jiru ati waan beektu hin qabdu jetteen jechuudha gidduu kana keessatti homaa gochuuyyuu hin dandeessu maal goota mucaan koo harka rabbii jirti jetteen jechuudha ani elaa yoo ati amma nafanaan kaane ta'eera ta'ee ani mummureenanii kukkuteenanii viidiyoo waanan godheen viidiyoo waraabee sitti agarsiisa yeroo sana itti waan ati fidduun arga jette jechuudha gara hojii duraashiitti deebiteetti jechuudha gidduu kana keessatti atiyyuu anaa fi sarraatanyaa koonaa taata harka keessan si galfadhaa sin ergadhaa gadi jettee naaf gugguuftaa miilla kootinanii sirra deema jetteeni itti dhaadachaa itti dhaanii lolaa turte jechuudha egaa yaanis viidiyoo ishiin hojjatte sana jechuudha argeen ture jechuudha kan ajjii irratti jechuudha ani yeroo baay'ee eegeera qajeelfamaadhaan isaan kadhadheera innisti jedhee innis sirrataa jedheenanii eegaa ture kanaafiyyuu gara duraatti deebisuun barbaada yeroo tsumaa keessaa ani suuta irraa jedhee harka irraa qabadhe jette jechuudha maal harka irraa qabattee ilma dhiiraa gadi qabdeetuma dhidhiitaa maammasaa dharribaa kan ture simitiin siin jedha jaartii hajji amma egaayii bilbiltee akka waamtee dubbatteetti jechuudha gidduu kanatti yeroo inni dhufutti ati mucaa maalidhaa fi natti hin kennine mucaa natti kenni bakka mucaas nageessi bakka mucaas nageessisin jedha gaafa ofii koodhaa fi obbaafadhee si geessa jettee teessaayi amma dhaquun qabaa nageessi jetteen jechuudha lakki ani sin geessu akkamittiin ani si geessa haadhattiin kennuu qaba malee mucaa sitti kennuu hin qabu jette jechuudha yeroo kana keessatti maaliif ati kan natti hin kennine akkam barbaadeen godhaa mucaa maal goota jennaan akkam barbaadeen godhaa mirga koota akkam barbaade gochuudhaafi kanaafiyyuu ka'ii nageessennaan abadan sin geessu jennaan ka'e otoo asitti sin ajjeesin osoo asitti lubbuu kee hin baasin ka'iitii na wajjiniidhaan deemi jette jechuudha hin deemu gaafa inni jedhuuni qaxaqqatutti teessee jechuudha jaartiin ajjii kun jechuudha hajjiidhaanii kunis maalidha bineensa fakkaatti silas nama fakkaattu maqaa isaatiidhaani achi booddee rurukuttee harka keetiin gadi narraan teessuudha ani mucaa sittiin kennu jennaan ka'e jetteeni giddumaan kaasistee sanaa booddee gaafa egaa kaasistu maal barbaadda jennaan homaayyuu hin barbaadu bakkee mucaa nageessi yoon barbaade immoo sin nyaadha sin kukkutaa jetteen jechuudha yeroo kanatti kinoo na nyaadhu kaa'ennaan ati mi'a maal of keessaa qabda namni jettee gadi darbatte jechuudha yeroo gadi darbattu xiqqooyi abaayyeen uffadha jetteeni akka gaafuutee deemtee bakka mucaa sanaa argitee bakka mucaa sanaa arguyyuu osoo hin taane akka fuutettidha kan isheen caaltutti himaa jirtu jechuudha ani kanin jedhu jechuudha ilma dhiiraa kana yeroo ishiin akkana gootu akkasumas immoo jechuudha yeroo ishiin qoricha kana yookiin immoo xonqaayii kana bira deemtee jechuudha dhala namaa burjaajessitu dhala namaa akkatti rakkistu
kuni baay'ee ulfaata jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf wanti niitiin kun hojjechaa jirtu hangana kan hin jedhamnedha jechuudha shaffanattee akka nama rabbiif jiraatu fakkaattee jechuudha aminni ishiin hojjettu xuraa'ummaan ishiin hojjettu dhugaa dubbachuudhaaf kana sana jedhamee dubbatamu jechuudha ammallee caaltuudhaan illee waan akkasii akka itti gochuudhaaf adeemaa jirtudha jechuudha akka ishiin caaltutti dhaadattutti caaltutti baay'ee dhaadachaa jirti ati narraan buustu taanaan jechaa turte akkasumallee beeknaqiitti poolisii fide kaamaalla godha poolisii yoo fidde jechaanii turte jechuudha haa ta'uyyuu malee caaltuun asirratti anis viidiyoo kana fudhadheenanii gara mana poolisaa deemaa poolis xaabiyaa deemee viidiyoo kana itti agarsiisaa jettee jirti jechuudha kuni dhugaa waaqayyoo ani maal akka ishiin taate ani hin beeku jechuudha qaasaatiin dhugaa waaqayyoo baay'ee namatti dhagahama jechuudha namittiin irraa hin baranne dhuguma dubbachuudhaaf taanaan amma soo dhiifamaa namoonni baay'ee maali dhiifama gootee fi naamina kan jedhan jiraachuu malu jechuudha na osoo dhiifama gooteefis jechuudha isaan ila guyyaa tokkoon jechuudha ishiin keessumaa ishiin guyyaa tokkodhaan kan ishiin ishee ajjeeftu jechuudha akkuma kana dura goote sana jechuudha afurra kanas yookiin immoo qoricha kanas namni narratti beekeera jettee waan ishiin dhiiftee hin argine amma xonqaayin jechuudha namittiin qoricha gootee nama maraachitee nama raatessitu sun magaalaa sana keessaa du'uun dirqama ta'a jechuudha yoo namichi sun du'een alattidha jechuudha kan caaltuun dhuguma jireenya ishee nagaa qabaatu ajjiin illee dhuguma kan nagaa qabaatu jechuudha mucaa waamayyuu waanuma ishiin jettee gochuutti jedheera mana keessa fonqosuu jammarteetti isa viidiyoodhaan alaa malee jechaa jirti jechuudha caaltuun ishiin makkaraaraa jirti jechuudha rakkisaa jirti jechuudha irraan beekamu malee na amma garuu viidiyoodhaan dhuftee jirti jechuudha dura yeroo muraasa wayii isatu gadi qabee girgiddaan dha'aa ture ammammoo ishiitu girgiddaan dha'aa jira jechuudha maalis haa ta'u maali ilma dhiiraati ilma oromooti jechuudha warreen biyya sana keessa jirtan yamaniin kan jirtan jechuudha daraa keessan gara sheeka bira geessaati xaxaan ishiin irratti xaxxe kuni akka irraa rukutamu jechuudha kinoo mucaan akkatti raatee jira jechuudha akkatti raatessitee maraataa fakkeessitee jirti jechuudha dhugaa dubbachuudhaafi yeroo baay'ee jechuudha yeroo qoricha akkanaa namatti hojjetamee namarraa bu'ee namatti hojjetamee namarraa bu'utti namni booddee jireenyi isaa gadi dhumaa jechuudha xammaa deemaa raataa deemaa gati dhabeessatti dhufa jechuudha wanti ishiin hojjechaa jirtu dhalootaan gatii dhabsiisaadha jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf dubartii akkatti xuraa'ummaa hojjettu ani argeen beeku jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf asirratti immoo magartuunis ammallee jechuudha hojii isaanii tooftaadhaan hojjechuudhaaf malee dhuguma amma abdii faana araara buusuufi miti jechuudha isa waan hojii biraa eegaluufi jechuudha na yeroo darbe viidiyoo waraabdee maal akka jette jechuudha illee irraa dubbadheera jechuudha ammas xaxaa wayii qabdi jarri kun inama namtu yoo dhuguma isaanii ani beeku sheekuma sana bira yoo dhaqaniiru ta'e isaa inama naman jechuudha inama naman sobadha xaxaa isaanii xaxu abdiin illee akka waan gara sanatti deebi'utti gara laafummaa waan akkasii agarsiisaa jira jechuudha na jarreen kanarraa fagaachuun dirqamadha jechuudha namoonni tokko illee caaltuutti illee dheekkamaanii jiru jechuudha dhuguma caaltuun waan gaarii hojjechaa hin jirtu caaltuun gaarummaa garraamummaa abdiin itti agarsiise maalidhaaf kan ishiin si harkaa guurtee miidiyaa irratti gallakkistu jennaan ani caaltuuf jedhee miti kaniini ishii gargaaraa jiru rabbi tokkichaaf jedheenanii gatii kana baasaa jira jedhee jira jechuudha abdiin jechuudha na isa kanadhaayi wanti hundumtiyyuu jechuudha bara kana fa'i yeroo kana fa'iidha namni kana waan akkanaatti fayyadamu kan ture kan barri isaa darbe kan yeroon isaa irra darbe ganaa yeroo waan akkasii hojjetanii sayyuu miidiyaa irratti nyanya jettu jechuudha rakkisaadha jechuudha akkasumas immoo jechuudha poolisii yookiin immoo seerri biyyichaa jechuudha atattamaan maaliif hin fuune moo akkuma jedhanii
gubboo isaanii xixiqqaate laata yoo gubboon xiqqaatiin jaallatu waan ta'eef namni hundumtuu amma yeroo kana gubboon hojjetti waan ta'eef rakkisaadhas caaltutti si faradamu jechuudha. Innaasa kanadha namittiin kun immoo jechuudha waan hojjechaa jirtu waan raawwachaa jirtu waan taasisaa jirtu hunduma isaayyuu jechuudha harka ishiitii fudhattee akka ishiin nyaattu abdii fi amantii guddaan qaba jechuudha. Ilma dhiiraa lafarra goottottee gurra qabdee ishii dhalee ishiitti madaa'e ishiitti dhiigee kan akkana gootu maal si dhibime fudhattee dhiistee tokko kan kassasamteef waa'ee dhalaa miti irra caalayyuu jechuudha. Intala namaatiidhaa fi intala dafqitee dhamaatee bultuu dhaaf jetteeti qoricha laattee rabbi immoo guyyaa kee miti guyyaan du'a keetii yeroo kana miti si hafa jedhanii du'a oolchee sababa sanaadhaan kassasamteetta jechuudha. Dhattee qammasuun kee dirqamadha. Dirqama sitti ta'a jechuudha. Xuraa'ummaa argi kee xuraa'ummaa dubbiin kee arrabni kee xuraa'ummaa ani kan akkana argee sin beeku dhaga'ee sin beeku ani dubartii akkanaa kan irraa baradhe dhiifama hordoftoota dhiifama caaltuu dhiifama jalatti kuftee maal jettee jechuudha. Isheen hojii ishee hojjechuu fi karaa bal'ifachuu fi rakkisuudhaaf caaltuunis immoo jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf akka gowwummaa wayii qabde jechuudha. Mana sana keessaa bayi meeshaa kee fudhadhuutii bayi amma yeroo kana yeroo nati isaanii seera keessa jiran yeroo isaan karaa qabsiistee jirtu kana meeshaa kee algaa kee akkasumallee qumsaaxinii jettu maal mana kireeffattee fudhattee yoo baate maal mana sana malee jireenyi hin jirmoo manni sun si'iif mana maalidha. Isa kanadhaan otoo baate akka kootte jechuudha. Akka kootte otoo baateedhaayi asumaan immoo warri hordoftoota kiyya taatanii maatummaan haa ta'uu keessanii na jabeessaa sinin jechuun jaaladha. Egaa isa kanadha waan jaalatteef waan manicha filatteef ishiitu beeka jechuudha. Garuu osoo baatee baay'ee gaariidha. Dubartiin kunis akka itti roorristu amma ala teessee akka barbaaddetti waan hunduma ishiiyyuu hordofachuu hin dandeessi seera akka jira waan ta'eef jechuudha. Ishiin garuu achii bahuu diddeetti jechuudha. Kanaaf kanadha. Gooftaan sinaa eebbisuu. Shaaloom.